Kun ammoo barnoota YouTube keenya paartii sadummaa fi baay'ee faayidaa qabeessaati. Paartii kana keessatti ammoo erga viidiyoo keenya hojjannee chaanaalii YouTube irratti karaa sirriidhaan akkasumas karaa viidiyoon keenya vaayiraalii ta'uu danda'uun akkamiin akka viidiyoo karaa sirriin akka maxxansinu wal duraa duubaan ni ilaalla. Mee jalqaba irratti osoo kallattumaan akkaataa viidiyoo itti ol baasan hin seenin duratti viidiyoon YouTube irratti karaa meeqaan upload ta'uu danda'a yookaan ammoo karaa meeqaan YouTube irratti fe'amuu danda'a kan jiru wal duraa duubaan ni ilaalla. Jalqaba irratti namoonni baay'een kan fayyadaman YouTube aappii YouTube jechuudha. Aappii YouTube fakkeenyaaf seenee meeshaa agarsiisu aappii YouTube kiyyaan seenaa. Gaafan aappii kiyya seenuu kallattumaan YouTube kiyyaa haala kanaan naaf bana. Sana booda jala kanarratti iddoo plus yookaan ammoo mallattoo viidiyoo kan filatan shortii laayivii fi kanneen kana fakkaatan haala kanaan filatu jechuudha. Haala kanaan filachuun ammoo dogoggora guddaadha. Viidiyoon keenya nama hedduu bira akka hin geenyee fi akkasumas gaafa namni sarchi godhu akka namni nuun arganneef miidhaa guddaa qaba. Kanaafuu viidiyoo gonkumaa haala kanaan ol hin baasnaadha. Jalqaba irratti maloonni namoonni hedduun itti fayyadaman aappii YouTube haala kanaan fayyadamanii iddoo plus sana fayyadamuudhaan qabiyyee isaanii yookaan ammoo viidiyoo isaanii maxxansu jechuudha. Kun ammoo dogoggora jechuudha. Karaan inni lammaffaa fi akkasumas namoonni baay'een itti fayyadaman ammoo aappii YouTube Studio fayyadamuudha. Fakkeenyaaf aappii isaanii ni seenna. Fakkeenyaaf kun aappii YouTube Studio keenya ni seenna. Kallattumaan gaafa ol seennu mallattoo pilaasii gubbaa kan irratti ni qabannis mallattoo pilaasii kan filanna. Kallattumaan waan ol baasuu dandeenyu haala kanaan ol baafna jechuudha. Kunis mala lammaffaadha. Mala kanas fayyadamuudhaan viidiyoo gonkumaa ol baasuu hin qabdanii. Haala kanaan namoonni hedduun viidiyoo chaanaalii YouTube isaanii irratti ni fe'anii. Kunis ammoo dogoggora guddaadha jechuudha. Gaafa viidiyoo maxxansitan ammoo mala kana lameen gonkumaa hin fayyadaminadha. Mala kan fayyadamtanii fi akkasumas maal godhuu akka qabdan ammoo wal duraa duubaan kan isin agarsiisa. Haala kanaan yoo ol baastan viidiyoon keessan vaayiraal hin ba'u akkasumas namoota hedduu bira hin ga'u. Namoonni gaafa sarchii godhatan isin argachuu hin danda'an yookaan ammoo viidiyoon keessan retenshiniinsaa ni du'a jechuudha. Kanaafuu maal godhuu qabdan viidiyoo karaa sirriitiin akkamiin ol baasuu qabdan yookaan ammoo maxxansuu qabdan ammoo steepii viidiyoo kanaa keessatti wal duraa duubaan isin agarsiisa. Viidiyoo keessan gara YouTube keessanii maxxansuudhaaf maal godhan jalqaba irratti wanti isin godhuu qabdan akkuma nama dura isiniif ibsatti browserii keessaan seenuu qabdan. Fakkeenyaaf an mee seenee isin agarsiisa. Jalqaba irratti Chrome ni fayyadama. Isin ammoo browserii kan barbaadan Kiwi fayyadamuu dandeessan, Brave fayyadamuu dandeessan. Garuu an ammoo Chrome fayyadama waan ta'eef isa Chrome kana ni seena. Haala kanaan Chrome keessan keessa gaafa seentan haala kanaan isin fida. Sana booda gubbaa kanatti iddoo search jawa kanatti maal barreessan YouTube Studio jettanii search godhatanii YouTube Studio amma duras isin agarsiisan jira. Isa kana search godhaa. Gaafa isin search gootan ammoo email keessanii login godhuu gonkumaa hin dagatinadha. Email silaa isin YouTube keessanii walitti connect gootaniin jechuudha. Kanaafuu isa kanaan connect ta'uusaa gaafa beektan haala kanaan ni seentan jechuudha. Warri bilbila fayyadamtan haala kanaan open godhatanii nafaana buutanii gaafa haala kanaan seentan YouTube Studio keessan haala kanaan keessisaa isiniif ta'a jechuudha. Sana booda gubbaa kanatti maal gootan guddistanii gubbaa kanatti emailiin keessan login waliin ta'uusaa check ni gootu. Fakkeenyaaf gubbaa kanarratti emailiin kiyya login ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu isinis maal gootan emailiin keessan login ta'uusaa sirriitti adda baafattanii emailii sila chaanaalii viidiyoo ol baasuu yookaan ammoo maxxansuu irratti barbaadaniin haala kanaan erga adda baafattanii booda sana booda maal gootan amma viidiyoo keessan ol baasuudhaaf wantoota lama fayyadamtan sirriitti hubadhaa. Gubbaa kanarratti wantoota lama jira. Mal tokko create isa jiru kana gubbaa kanatti akkuma agartan iddoo xiqqoo create jettu kana jira. Create isa jiru kunis viidiyoo ol baasuu nu fayyada. Inni lammaffaan ammoo isa mallattoo xiyyaa upload gujjoo kunis mallattoo viidiyoo ol baasuuf nu fayyada jechuudha. Lameen kun ammas garaagarummaa qaba sirriitti hubadhaa. Kan jalqabaatii fi kan lammaffaa keessaa kan filattan isa mallattoo xiyyaa qabu kana filattan sirriitti adda baafadhaa. Kanaafuu maal gootan jalqaba irratti isa xiyyaa kana filattanii sana booda viidiyoo silaa ol baasuu barbaadan ni filattanii jechuudha. Mee fakkeenyaaf viidiyoo tokko filadhee isin agarsiisa. Jalqaba irratti mallattoo xiyyaa kana ni filadhaa. Drag and drop video file to upload isa jiru kana naaf fida. Sana wasaa maaliin godhadhaa isa select file isa adii kana ni filadhaa. Isa kana gaafa filadhu gara faayila kiyyaa nageessa faayila kiyya keessaan ammoo viidiyoon ol baasuu barbaadu san ni filadhaa jechuudha. Fakkeenyaaf as keessaa fakkeenyaaf viidiyoo kana ni filadhaa. Viidiyoo kana gaafa filadhu viidiyoon kiyyaa kallattumaan maal ta'u jira gara chaanaalii kiyyaa irratti upload yookaan ammoo ol ba'u jira jechuudha. Asirratti ammoos gaafa viidiyoo maxxansitan wantoota hubachuu qabdaniitu jira. Amma gubbaa kanatti viidiyoon keessanii fi wantoota seera isaa eeguu qabdan guutumatti haala kanaan isiniif fida. Jalqaba irratti maal nuuf fida isa taayitilii jiru kana. Taayitiliin kun maalummaa viidiyoo keessanii ibsuu fi gaafa namni sarchi godhu isin harkata namoota hedduu bira goofis faayidaa guddaa qaban. Jalqaba irratti kan jiru maali taayitilii keessan fakkeenyaaf an niin godhaa Akkata viidiyoo YouTube itti maxxansan fakkeenyaaf an akkana niin godhaa maxxansan. Yoo barbaadan ammoo slash godhanii ingiliffaanis argachuu dandeessanii how to upload video on YouTube. Wow, fayyatan haala kanaan jettanii gootanii amma erga kana haala kanaan taayitilii keessan godhatanii
Taayitilii keenya haala kanaan guutumaan guututti arguu jirra. Amma isa kana maal gootan taayitil description irrattis isuma kana ni barreessan yookaan ammoo copy godhatanii fakkeenyaaf an mi'a barreessu akkaataa YouTube irratti video maxxansan. Taayitiliin keessan illaa asitti kanalletti illee jalatti argachuu dandeessanii fakkeenyaaf isa kanallee copy godhatanii copy guututti godhatanii isa kana copy gaafa godhatan ammoo jala kanatti paste godhuu dandeessanii jechuudha. Maaliif isin gargaara namoonni gaafa search godhan keywordiin kun jalqaba irratti isin dhufuuf fayyada jechuudha. Kanaafuu gaafa viidiyoo keessan argotan taayitilii fi description isatti barreessuu hin danda'aadha. Sana booda jala kanatti kan argamu ammoo kun playlist dha. Playlist jechuun fakkeenyaaf viidiyoo ramaddii keessanii adda baasuu fi fakkeenyaaf viidiyoon keessa waa'ee teknoolojii ta'e teknoolojii ramaddan, waa'ee fanii ta'e fanii alatti, waa'ee maallaqaa ta'e manii alatti ramaddan haala saniin filachuu dandeessanii yoo dhistanii rakkoon qabu yoo barbaadan ammoo isa kana filachuudhaan playlist isa joo kana playlist kanneen uumeetiin jira. Isin ammoo yoo barbaadan isa new playlist isa joo kana filachuudhaan kan walitti deemu godhachuu ni dandeessan jechuudha. Sana booda jala kanatti akkuma agartan isa wantoota kana sirriitti adda baasuun dirqama. Yeroo dabree viidiyoo paartii yeroo dabree irratti yoo sirriitti daawwattanii jiraattan waa'ee kana sirriitti adda baaseetiin jira. Viidiyoon keessan viidiyoo ijoolleeti moo viidiyoo ijoolleeti miti kan jiru ammoo awutomaatikaalii seetingii yeroo dabree irratti sirreessinee jira. Maal akka ta'uu fi ta'uu qabu ammoo warri viidiyoo sirriin daawwatin linkii isaa description isiniif kaa'een jira. Irra deebitanii daawwachuu ni dandeessanii. Kana noo awutomaatikaalii noo irra keenya jira. Gaafa san seetingii sirreessinee jira waan ta'eef sana booda isa kana show more isa jiru kan filanna. Show more isa jiru gaafa filattan ammoo jila kanatti ammoo wantoota hedduu isiniif daa gaddeemtanii isa tax jiru kun akkuma agartan tax isa jiru kana jira. Taxiin kun faayidaa guddaa qaba. Taxii kana keessatti ammoo gaggabaabsatanii koomaadhaan adda baaftanii maalummaa viidiyoo keessanii sirriitti ibsuu qabdan. Fakkeenyaaf akkaataa koomaaliin godha. Koomaa gaafaan godhu YouTube ammoo automaatikaalii adda baasaa. Laalaa asirratti viidiyoon kun haala kanaan taxi SEO'n kiyyaa haala kanaan adda baachuudha. Fakkeenyaaf ammallee maaliin godha waa'ee YouTube waan dubbaduuf YouTube koomaa ammallee waa'ee maaliitiin dubbadha waa'ee viidiyoo maxxansuuti waan ta'eef viidiyoo maxxansuu viidiyoo afaan Oromoo haala kanaan viidiyoon silaa isin maxxansitan maalummaa viidichaa yookaan ammoo namoonni sarchi ni godha ittanii yaaddan asitti guutuu ni dandeessan jechuudha. Kana jechuun ammoo YouTube gaafa namoonni sarchi godhu namoota waan kana haala kanaan sirriitti guutan ammoo jalqaba irratti isaan baasa yookaan ammoo nama silaa waan kana barbaaduuf jalqaba irratti isaan baasa jechuudha. Kanaafuu viidiyoo gaafa maxxansitan taaksiinis baay'ee murteessaadha. Sana booda isa kana maal gootan next isa jooni fudhattanii amma kallattumaan wantoota silaa ijootaan hunda xumurree jirra. Hanga nuti descriptionii keenyaaf taayitilii fi taaksii keenyaaf sirreeffannu ammoo jala kanarratti maal nu fida jala kanarratti YouTube viidiyoon kun viidiyoo keenyaa fi oriijinaalaa fi yookaan ammoo backgroundiin muuziqii irraa bilisa akka ta'e jala kanarratti nu fida jechuudha. Jala kanarratti akkuma agartan checks complete no issue found naaf fidee jira jechuudha. Yoo viidiyoo namaa fayyadamtan yookaan ammoo background muuziq kan biraa laayisensii yookaan ammoo hayyama isaaniitiin ala yoo fayyadamtan yookaan ammoo qabiyyee namaa yoo ol baaftan jala kanarratti ammoo YouTube restrictii isin irra kaa'aa jechuudha. Viidiyoon akka namoota hedduu bira hin geenye yookaan ammoo akka namni daawwachuu hin dandeenye fi kanneen kana fakkaatan. Jala kanarratti amma checks complete no issues found nuun jira. Kana jechuun amma viidiyoon ana ol baasee qabiyyeen oriijinaala xiyya ta'uusaa mirkanaa'ee jira jechuudha. Amma haala kanaan erga waan hunda xumurree amma wanti ijoon nuti godhuu qabnu maali? Jala kanarratti akkuma agartan next isa jiru jira kunoo isa jiru next isa jiru kana maali ni filanna. Isa kana gaafa filannu YouTube ammallee elementii fi wantoota garaagaraa nuuf fida. Yoo gabaabaa ol baaftan viidiyoo silaa dheeraatti connect walitti godhuudhaaf isin gargaaru argotanii yoo ammoo viidiyoo dheeraa ol baaftanii jirtan qabiyyee biraa fi namni akka daawwatuuf ammoo gubbaratti argotanidha. Viidiyoo silaa barbaadan adni gootanii ammallee maal gootan jala kanatti next ammallee next ni gootanii amma asirratti kunoo akkuma agartan copywriting check naaf godhamee jira jechuudha. Viidiyoon kiyyaa oriijinaala jechuudha. Oriijinaala ta'uusaa check godhamee jira. Inni itti aanu immoo ammallee next ni goona. Next amma iddoo jabduun asii jechuudha. Namoonni baay'een bakka itti godhan isa kana list private fi akkasumas public jira. Paartii yeroo dabree irratti ammoo waa'ee kana sirriitti adda baasatan jira. Amma wantoota sadii haala kanaan nuuf fidaa private list fi akkasumas public jee nuuf fidaa jechuudha. Wanti jalqaba nuti godhuu qabnu maal godhuu qabna viidiyoo keenya list irra kaachuu qabna. Isa kana isa list jee kun akkuma agartan irra kaachuu qabna jechuudha. Private ammoo nu dhuunfaa fi kun ammoo algoritmiidhaaf bareedaa biti. Listiin ammoo yoo linkii namoonni biraa qabaatan namoonni biraa daawwachuu ni danda'ani.
public ammoo viidiyoon keenya nama hunda biraa akka ga'uuf yookaan ammoo namoonni hedduun search godhanii akka argataniif nu gargaara jechuudha. SEO keenyaaf yookaan ammoo search engine optimization keenyaaf maali murteessaan list isa jiru kanarra keessanii sana booda viidiyoo keessan next isa save jiru kana gama jalaa irratti akkuma agartan isa kana save ni gootanii jechuudha. Wow, amma automatically viidiyoon kiyya kallattumaan title, tags, description fi haala bareedaa ta'een list godheetiin jira. Amma viidiyoon kiyya guutumatti seera SEO guuteetiin jira. Sana booda isa kana guddifadhee sana booda as keessaa qabiyyee kanarraa amma isa lammaffaa yookaan ammoo isa mallattoo viidiyoo kana ni filadha. Isa kana gaafaan filadhu immoo viidiyoo kiyya kan upload godhee haala kanaan naaf fidaa jechuudha. Amma isa short jiru kana filachuudhaan viidiyoo kun akkuma agartan jalqaba irratti viidiyoon kiyya naaf gaddifamee jira. Sana booda isa kana maaliin godhaa deemee asirraa gad xiqqeeffadhee amma isa kana kun jechuudha. Amma inni kun list irra jira. Namootaan linkii kanneef malee gonkumaa argachuu hin danda'an. Kanaafuu viidiyoo kiyya ergaan yeroo sirrii ga'e yeroon isin viidiyoo gaddistan akka Itoophiyaatti asrii booda jechuudha sa'a 9:10 halkan hanga sa'a 3 yoo gaddistan bareedaadha. List irra xiqqishoo daqiiqaa muraasaaf yoo ture baay'ee bareedaadha. Fakkeenyaaf amma public goonuu isa kana ni filadha. Haala kanaan ergan filadhee amma gama bitaa kanarratti wantoota qabiyyee wantoota hedduu naaf fidaa kun akkuma agartan zoom godhee isin agarsiisa. Kunoo isa kana visibility isa jiru kunoo akkuma agartan isa kana ni filattanii sana booda isa kanarraa maal gootan public irra keessanii sana booda isa dan jiru erga keessanii sana booda erga haala kanaan public goonee gubbaa kanarratti save isa jiru kunoo akkuma agartan gubbaa kanatti isa kana kunoo akkuma agartan gubbaa kanatti save isa jiru kana ni filattanii sana booda viidiyoon keenya list irraa gara maaliif deebi'aa gara publicitti namni search godhuu namni argachuu akkasumas SEO dhaaf baay'ee bareedaa fi haala kanaan upload goonee jirra jechuudha. Wow guys, namoonni viidiyoo amma dura karaa app studio yookaan ammoo app YouTube ol baasaa turtan ammoo guyyaa irraa galuun haala kanaan yookaan ammoo step kana hordofuudhaan viidiyoo YouTube irratti maxxansuu dandeessanii viidiyoon keessan namoota hedduu biraa akka ga'uuf search godhanii akka argatanii fi akkasumas SEO dhaaf baay'ee murteessaadha. Viidiyoon kun yoo sitti illee like godhuun akkasumas channel keenyaaf haaraa yoo taatan ammoo subscribe godhuun maatii keenya dabalamuu hin dagatinaa. Gaaffisti yaada kamiyyuu qabaattan ammoo komentii irratti nu beeksisuu hin dagatinaa. Waan daawwattaniif baay'ee galatoomaa. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan natura.